Achi dhagoo jalqa. Jedhati dubbadhu. Bishaan keessa keessatti. Lafa jiru. Waji. Nagaa gaafadhaa dhochi. Fayyaa keessanii nagaa keessanii. Maaltu si dinqaase? Lakkiin Ati nagaa gaafadhu Tigist. Hello, kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, kan fayyaa jirtu, nagaa keessanii? Nuni jirra, galata Waaqayyoo. Kunoo mucaa keenya baannee as baannee jirra har'a. Mucaa keenya uffata raatu keessa nu fayyaa keenya isiniin jenna. Mucayyoo tokkotu nama naa barbaade jedhee jira. Nama barbaaddee jirti, hin dhufne, amma ammaa dhufuu didde, nu bira ga'uu didde, alumatti hafanii jiru. Soorsa hanga hafee jira dhee prank godha. Amma bakka maammashi bor dhuftee nu bira hafuuchuuf jirti. In ergiin maammaa kee jedheen naasisaa biyya alaatti mucayyitti. Amma soorsa ani mul'achaa hin jiru, isin immoo mul'adhaati dubbisa. Harka hin gargasheeti. Kanaafuu nan dawwala. Bakka ishiin illee ammallee sababa keetti soorsaan illee alatti hafee, sababa mucaa sii barbaadu, mucayyoo sii barbaadu deemittiin jedha. Dhaggeeffadhaa jechuudha, prankiin godha biyya alaatti. Nam tokko hin sobdin jedhiin amma daftan. Sin jedha. Waan ati garaa bal'adhu. Gara rakkoo. Prankiidha waan ta'e Dhugaa garaa rakkoo. waan barbaade haa jettu, aariidhaaf jetti. Guyyaa 9 bilbilaa oolte. Hello, Caaltu. Caaltu, maaloo raftee? Laan raftee sa'aatii kana rafuwan. Anoo raftee seeyyuu si darbeetuma raftee see kaa sababii keetti soorsaan kun ala bulee maanuman godhaa laatarra, yaa Rabbi. Hin dhufnee amma kan hunda dhugaa. Maal dhufee, otoo dhufee jiraate maal hojjaa sitti dawwala sirma uf waan dubbattaa achi Caaltuuchi. Sitti qorreera si maa oduu maazariin jirtu maazarii amma dawwatti. Ragaa sittaaf dhugooftaa doomi. Baga goote mi'a Caaltu. Si Caaltu akkana saasaama. Siti baga shoo. Jalatti kan. Maal Baga baga baga. Caaltu. Siti laan sobdi. Caaltu. Caaltu. Maal godhadhe boru maammaan kee akkan dhufne? Akkan dhufne bakka maammaan kee borumaa gochuu hin danda'u. Ofi koo otoo na dhukkubuun kunoo soorsaadha dawwaluu, kunoo akkana ba'e silkii chargerii irraa fudhachuu. Maazariin koo maaliif hin Mul'adha. Eh? Maazariin koo maaf hin dhufne jedhe. Maal hojjaa dhufte, silaa mucayyoon dhufuu diddee, silaa hin jirtu, kunoo sababa keetti kunoo halkan keessaatii meeqa ta'e, maal hojjaa dhufuree boru? Mucayyoon dhufuu baatte dhufanii si waa bagoo hojii jedhan gaa. Ani meeqa sobdu ta'e kaa ishii amma sababa keetti soorsaan akkanatti goodaa bula bula moo akkaman godha kaa, amma bahee maalan godhaa moo mucaa isatti gateen nagee barbaada. Mucayyoon haa dhufuu baattu bakka biraatti fudhanna, dallaalaan guddeera. Karaadhuma keenya iyyuu. Ani gaa maammaan keessa akka dhufanii akka isaan dhufanii na arganis hin barbaadu. Maammaan kee dhufanii nan argiini, ani mucaan isa hin dhufne haafu haafu. Nagaa marraa. Yaa itti mamma koo deemu dawwalee naan daabboon sassaara naan jedhu. Dhagaa jechuudha. Bakka ishi immoo maalan godhadha, yaa Rabbi, isaan barbaada laata? Maala hojii kutaa giseen biraatti kennee barbaanna, si bira dhufanii viidiyoon maazariif dhiimoodha sirriitti na haasoftu. Bakka asii dhufteetti adillee waan namatti itti laalumani kun nu bira jirti. Dhaqas qabdu. Waan itti laalumu prankii si godhe Caaltu, atillee prankiin taatu naatu malee. Kunoo ila qonjoon kee nu bira teesseerta, anu as ba'een taa'ee hojiin jira, in agarta viidiyoo irratti amma gadhiisa. Ani na rifadhe immoo bakka ati maazariin kee na biraan akka hin dhufne jettee natti fakkaate. Sinaasisuu miti, maali mana hojjedhe akka sinaasuu miti, kunoo dhugaa dhuftee teesseerti iyyuu hin dubbista, bakka prankii si godhe malee. Ayya, rakkoon qabu. Prankiidhaane? Prankii si godhe. Eessanoo dhufe? Soorsaan dhufee irbaata nyaanne kaane nu buna iyyuu ishiin nu buuftee amma lammata eeggataa irra qoodhuge. Kan immoo ishiin bareeda garuu eenyu bare caaltu wal bira amman gadhiisaa wal biratti nu laalta eenyu bareeda abbaa bareedu qaxaratta. Abbaa bareedu nu qaxaratta. Yoo. Kolfiti. Waa gammaduu diddi dhugaa waaqayyo ishee haa eebbisu. Ani guyyaa guutuu dhaabbachaa oolen. Abbaa bareedu qaxarattanaaf biyyi keessa ati gaan qabdu. Kaameraa nutti qaba, boddoo biraatti qabii. Erga guyyaa meeqatii beeksisumaanii nutti maa akka nama biyya arabaa dhufutti nuyi guzee dura biyya arabaa dhufne iyyuu akkatti hin gaafofne gaagaana dabar guyyaa malee nutti dirqinaan jetti. Anuu sababa kettan firaashii irraa asbeerra dhugaa kunoo. Bakka si dhuftee itti gammadii, atillee eebbifami waan maazirii keetiif nama barbaaddeef ijoolleen baay'eellee asirraa arganii sitti gammaduu danda'u. Waaqayyo si haa eebbisu, jiraadhu siin jira sanaan jette immoo ganaman hojjedha ishee. Akkasumatti jechuudha. Ganama wayyaa. Yoo barbaadde immoo boodas hojjechuu nan danda'a kan biraatti. Eshi, bakka nan hojjedha, har'uma yeroo koon qabuuti. Eshi, kunoo eebbifame, Waaqayyo si haa eebbisu, biraan keessi godhanlee dhufteetti haa dhufani, maaziriin kee haa fudhatan bor dhufanii. Ayyaa, ishee dhufanaa fudhatan akkuma qabu. Kanaafuu eebbifamii siin jedhaan gama kootiin ati achi hojjechaa asii nama maazirii keetii barbaadutti baay'ee tokko hin gammade dhugaa, Waaqayyo si haa eebbisu, jiraadhu. Karaa siniyyuu dhugaa rabbi araasii taatanii jechuudha ijoolleen amma biraan kun taasisaa jirtaa beekaa. Dhugaa waaqa viidiyoo wayii waraabaa jira kaasoorsaan amma tokko. Biraan keessi godhaa jira kaakinoo. Bareeche biraan keessi goone ilaallaa. Maal maafuu amma waan gadhiisee nagartaa sanaan booda wajjin ishee wajjin hin haasoftu, amma siin dawwala deebisee kaameraa dhaabe. Galatoomaa, dhugaa rabbi ati sorsanis galatoomaa, yaa hundi keessanii immoo ijoollee Oromoo koominitii like godhaa fidaa, subscribe taasisaadhaan isin malee maal Mee subscribe ado subscribe caaltu mee subscribe. Akkuma goototi baranis hin beeku. Subscribe ala soorsaa subscribe jiru beeke. Kan afaan keessatti jedhe. Subscribe jedhe. Natti kun isa marqaa natti kun isa kana. Subscribe jedhe kolfal ture. Anis dhaga'e amma waan ati jettu. Subscribe jechuun laalte. Akka jaaltu. Laali, ijoolleen Oromoo subscribe godhaafi like godhaafi jedhi mee dubbadhu mee, ammas hin dhaggeeffadha sadhuma. Hundi keessanii ijoolleen Oromoo ijoollee kana lamaan jajjabeessadha. Like godhaa fidaa, comment babbareedaa barreessa fidaa. Isin malee maal qabdii, jajjabeessadha. Baay'ee tokko isin jaalatti. Isinillee jajjabeessa, subscribe godhaadha. Comment babbareedaa barreessaa fidaa. Jajjabeessadha. 10,000 galchaadha. Isiniin jedha. Subscribe gaa silkii. Subscribe gaafadhu, bakka kaameraan dhaaba, bakka kaameraan dhaaba. Subscribe. Boca lakkiin kolfi. Beekaa garaa ishee haa hiikkatu ni agarta, asumatti itti gaafatama. Dhugaan sassattan kolfu wanta sorsatti kolfina ragaadha. Sorsuun gisee subscribe jedhana kolfaan ilmaan tana keessaa kolfa keessa. Bakka qoy kaameraa dhaabnee deebinee mucaa dawwalee ishee wajjin haasoftu ishee. Ishi mataan. Ammoo dabisee dawwala. Bakka kabajamtoota maamiltoota keenya. Kunoo isin nagaa gaggaafadhaa, kaameraa naa dhaabbatu hin ga'a. Ana namni baasirii koo mucaa baattee teessii filmee anas itti qabaata akka. Kunooti. Mucaa baatanii dawoo maamiraatitti kan Kunoo mucaan harka guutee taa'aa jira. Mucaan keenya as bahee, anis as bahee. Obboleettiin keenya kun nama biraatu mucayyoo tokkotu barbaada akkuma keessan ala kan jirtu. Yaa soorsaan kun achi ture egaa wal fidee dhufee isiniin jennaa, maal maafuu galatoomaa, eebbifamaa, anillee as baheen jira har'a, Waaqayyoof haa galatu. Sin jaallanna. I love you so much. Cufi bakka.